Sahaabota filate, sahaabota keessaa siddiiqtota, shuhadaa'a filate. Itti aansee sadarkaadhaan anbiyoota filate. Anbiyoota keessaallee rusultoota filate Rabbi. Rusultoota keessaallee ulul azm warroota kutannoo murannoo ejjannoo qaban shanan filate. Shanan keessaallee kan quxxisuu xumura anbiyootaa dhufee hangafa hunda caale Nabi Muhammadiin filate sayyidil kawnayn sallallahu alayhi wa sallam. Khalaqa Allahu al-arda ardii tana uumee waja'ala fiiha al-anhaara wal-ashjaara wal-jibaala wal-awdiya laggeen keessa bobbaasee gaarren keessa gad dhaabee gubbaa isii duumessa hurrii afee gammoojjii fi baddaa badda dareetti adda qoodee lafa gogaa jiidha keessaa Rabbiin ikhtaara Allahu min beyni buldaani dunyaa umma al-quraa makkata al-mukarrama makkaan filate Rabbi. Wa khalaqa Allahu az-zamaana, zamana Rabbitu uume. Al-azaliy, al-abadiy, laa azaliy, laa abadiy. Zamanni sadan kana qoodame. Keessaa ji'oota 12 keessa facaase. Inna iddata ash-shuhuuri inda Allaah. Ji'oonni Rabbiin biratti lakkoofsa sirnaatiin beekaman 12. 12 keessaa ikhtaara Allahu shahra Ramadaan. Ji'a Ramadaanaa filate. Kudhan kudhanitti adda baase ji'a. Kurnan keessaa kurnan sadi filate. Ashru kurnan xumuraa baatii Ramadaanaa keessa jirtu, kurnan jalqabaa Aashuura'aa ta jedhamtu Muharram keessa, kurnan jalqabaa sadan keessaa Ashru Dhilhijjaa guyyoota kurnan baatii Dhulhijjaa filate Rabbi. وقد ثبت عن سيد الخلق صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii irraa hadiifni sahiihni tokko nu dhaqqabe bisanadin kallu'lu' qaala fiihaa سيد الكونين حبيب الزين صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا عشر ذي الحجة Irra filamaan guyyoota addunyaa, Unzur ilaa haadhal qawli, jecha kana qalbisi, irra filamaan guyyoota addunyaa kurnan Dhulhijjaati jedhan Nabi Muhammad, Sallallaahu aleyhi wa sallam. Dhulhijjaan baatii 12n ji'aan lakkaa'aman keessaa 12ffarra jirti. Isirratti Waggaan goolabama. Isitti ka aanu Muharrami. Muharram immoo wixinee jalqaba waggaati. Hijraan isirratti jijjiirama jechuu. Xumurri ji'oota waggaa ala hasabil adadil qamariyya Dhulhijjah. Xumura isitu goolaba. Arabni afaan addunyaa keessaa afaan jechoota miliyoonota qabaatuun dureessa jedhamu afaan Arabaati akka afaan 7000 ol ardii tanarra jiran keessaa. Moggaasa kam wayta kennuu taate seenaa ajandaa yeroo san argame wal qabsiisee moggaasa ji'aa, guyyoota, yeroodhaa kenna. Dhul Hijjah jechuun Dhul Hijjaan sababa moggaasa baatii tana keessa hajjiin gaggeeffamuuf maqaa kana moggaafte Arabni. Saahiba hajjii jechuudha jiini kun akka waan inni saahiba hajjii ta'e. Maqaa kana namni moggaase wakama kama thabata fil taariikh akaakayyuu Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam shanaffaa Kilaab ibnu Murraati. Maqaa kana isatu yeroo jalqabaatiif kenneef. Dhulhijjaan kun gadaa jaahiliyyaa osoo Nabi Muhammad ergamanii as hin bahin keessa dura maqaa hedduu qaba gara maqaa afurii keessaa tokko Shahrul Burak ji'a gaalli jilbiiffatu jedhama. Gorra'amuuf jechuu. Akaakayyuun Nabi Muhammad shanaffaan Kilaab ibn Murrah Moggaasa kana isatu jalqaba kenne. Kanaaf baatiin kun Dhulhijjaa jedhamuun gadaa jaahiliyyaa Rasuulli Rabbii hin ergamiin durarraa qabee ilaa yawminaa haadaa Dhulhijjaa jedhama. Baatii 12ffaadha. Baatii kana keessa seenaawwan Islaamaa waggoota 1400 dabran keessa taatee seenaawwan ajandaa gurguddatu dabre. San keessaa Akka muraasaatti yoo isinii kaase, Aliyyi gootichi leencatti fakkeeffamu Aliyyi ibn Abi Xaalib intala sayyida addunyaa Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam Faaximata al-Batuul bint ar-Rasuul Dhulhijjaa keessa fuudhe. Cidha addunyaa keessaa urgaahaa baatii kana keessa gaggeeffame. Akkasuma waan qalbii nama cabsu seenaawwan Islaamaa keessatti ji'a kana keessa Al-Khaliifatu Thaanii Khaliifatu Khaliifati Rasuulillaah Abii Hafs Umar ibnu Al-Khaxxaab ji'a kana keessa ajjeefame. Abuu Lu'lu'at Al-Majuusiin ji'a kana keessa Umar ibnu Al-Khaxxaab ajjeese. Qatalahu bikhinjarin a'addahu wa dassahu bisummin Summii keessa cuubee Salaata subhii isaa salaachisu raka'aa duraa irratti waraane. Saqaxa Umar fil masjidi fil mihraab fi haadha shahr ji'a kana keessa masjida Nabi Muhammad keessatti kufe. Uthmaan binu Affaan zulmiidhaan Abdullah ibnu Saba shira inni xaxeen ji'a kana keessa ajjeefame. Wakadhaalika tuwuffiya Mu'aawiya ibnu Abi Sufyaan radiyallahu anhu. Ji'a kana keessa Mu'aawiyaan tuwuffiya bishaam, Shaamitti duniyarraa gale. Kun taateewwan baatii Dhulhijjaa keessa gaggeeffaman. Mee sadarkaa ulfina, badhaasa, galaana rahmata Rahmaan, rooba barakaa baatii kana keessa Rabbiin ummata qubattoota ardiitiif qopheesse minal jinnii wal ins, jinnii fi ilma namaatiifis qopheesse kan Qur'aanaa fi hadiisa Nabi Muhammadiin mirkanaa'e isiniif haa kennu. Suuratul Fajr keessatti Rabbiin akkana jechuun eegale, Wal fajr, fajriin kakadhe, biiftuu ganamaa. Wal waawu min huruufil qasam. Wal fajri walayaalin ashr, guyyoota yookiin halkanoota kurnan kanaanillee kakadhe. Aktharul mufassiriin kamaa jaa'a fi tafsiiril aziim, tafsiira guddicha ummanni Islaama Ahlussunnaa wal Jamaa'aan irratti xiyyeeffatu tafsiira Ibnu Kathiir, Ismaa'iil ibnu Kathiir kitaaba isaa keessa lafa kaahetti salafni dur ka Ikriba wa Abdillaah ibni Abbaas wa Qataada ulamaa'ni tafsiiraan beekaman wala yaalin ashr guyyoota kurnan kun ka Rabbitti baanu guyyoota kurnan Dhulhijjaa jalqabaati jechuun lafa kaa'an. Famaadhaa ba'da alqasam kakuu booda maaltu hafe? Rabbiin guyyoota kurnan kanaan kakadhe wayta jedhu guddichi dubbii guddoon malee hin kakatu. Dubbiin kakuun itti dhufte immoo waan laaftuu hin qabdu. Kanaaf ulamaa'ni Islaamaa ittafaquu alaa anna haadhihi al-ashra guyyoonni kurnan Dhulhijjaa afdalu min Ramadaan Ramadaana guututti akka caaltutti walii galan. Illa garii ulamaa'atu garuu kurnan xummura baatii Ramadaanaa tan namni i'tikaafa keessa masjidatti galu sun isitu caala warri jedhe jira. Walaakin fassala Ibnu Taymiya rahmatullaahi alayhi haadhihi al-mas'alata mas'alaa tana adda baasee quubsee garaa nu gahe. Maal jedhee beeytuu? Kurnan Ramadaanaa ta gara xumuraa sun halkan halkan isitu caala waan Leylatul Qadriin of keessaa qabduuf. Kurnan Dhulhijjaa tan jalqabaa tun immoo guyya guyyaa isitu caala waan guyyaa Arafaa afdalu ayyaami dunyaa guyyaa guddicha addunyaa kanaa jedhe Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam isii of keessaa qabduuf jedhee dubbii tana ummata daliilaan wal lole araarse Ibnu Taymiyyaan rahmatullaahi aleyhi. وقد ثبت في صحيح البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله Walam yarji' min dhaalika bishay. Hadiisa Abdullaah ibni Abbaas Nabi Muhammad irraa gurraan dhagahe keessatti Rasuulli akkana jedhan, Guyyoota addunyaa keessa jiran keessaa hojiiwwan dalagaman, raawwataman, kan guyyoota kurnan kana caalan gonkuma hin jiran jedhe Rasuulli. Salaanni waajibaa ka duraan salaattu, soomnummaan ati soomtu, zakaan yookiin sadaqaan ati kennattu, zikriin ati gootu, qur'aanni ati qaraatu, haadhaf abbaa keetitti tolli ati ooltu, jechoonni gaariin ati ilma namaatii bareechitee ilma namaatii kennitu, ka guyyaa kana keessa bu'e dachaadhaan warqii ta'ee Rabbiin bira sii dhaqa. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam guyyoota kana hojiin keessatti hojjataman guyyoota addunyaa kamuu keessatti yoo hojjataman isa kana hin gahan, isa kana hin qixan, hin gitan Rasuulli Rabbii jedhan sallallaahu aleyhi wa sallam. Dubbiin kun sahaabota ajaa'ibe. Sahaabaa biratti dubbiin ulfaataan kan yeroo sanitti gadaa sanitti waan jabaa ta'e jihaada. Karaa Rabbii keessatti qabsoo bahuu. Walal jihaadu fii sabiilillaah. Ajaa'ibanii sahaabaan sii jihaannillee moo yaa ergamaa Rabbii? Jennaan qaal walal jihaadu. Jihaanni godhamullee ka guyyoota kurnan kana ala godhamu osoo godhamellee guyyoota kana salaata guyyaa kana keessa gaggeeffame, sooma guyyaa kana keessa soomame, zikrii guyyaa kana keessa godhame hattaa jihaanni guyyoota kanaan alaatu isan dhaqqabu jedhe Rasuulli. Illaa garuu dubbii jabeessee adda baase. Illaa rajulun kharaja dubbii takka qofatu jira jedhan Rasuulli tan guyyoota kurnan kana caaltu osoo guyyaa biraallee taate. Illaa rajulun kharaja binafsihii nama lubbuu isaa takkitti qabu ta laman afuufamne qabatee bahe. Wa maalihi qabeenya isaa farda ta'e, meeshaa ittiin lolu ta'e, maatii isaa tahe waan qabeenya jedhame fudhatee bahee lubbuudhaanillee dhabamee qabeenyi isaallee barbadaa'ee riwaayaa yookiin gabaasa biroo keessatti illaa rajulun cuffira bitturaab nama fuula isaa kana biyyeen haguugee malee jedhe rasuulli fuula kanaan biyyee keessa gadi lixe jechuun kinaayatun kinaayaa yookiin dubbii himuu keessatti rasuulli nama waraana keessatti bututee caccabee achumaan dhabame qabeenyaanillee lubbuudhaanillee walam yarji' min dhaalika bishay homa takkaan ka as hin deebi'in jedhe rasuulli isa tokkocha san yoo ta'e malee Guyyoota kurnan kana ka caalu hojiin tokko ka raawwatamu hin jiru jedhan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Wantoota guyyaa kana sadarkaa isaa ol fuudhe keessaa inni lammaffaan guyyaan kun guyyoota matootiin ibaadaa gurguddaan keessatti argaman, keessatti wal ga'an, buufata ibaadaawwan gurguddaati. Kamaa qaala al-Haafizu Ibnu Hajar fil Fathi, falaa hijrata ba'da al-fathi. Ibnu Hajar Al-Asqalaaniin kitaaba isaa Fathul Baarii keessatti lafa kaa'e, guyyoota kurnan kanaan ala guyyoonni ibaadaan keessatti wal gayan, matootiin ibaadaa, ummahaatul ibaada, alaa ra'sihim mataa ibaadaawwan gurguddaa san keessaa tokko Al-Hajjul Akbar, hajjiin as keessa jirti. Akka waan arkaanni Islaamaa guyyoota kurnan kana keessatti wal waamanii wal affeeranii as keessa qubataniiti. Rabbitu kaa'ee jalla fi ulaa. Tokkoffaan shahaadaa, shahaadatayniin guyyaan kun guyyaa takbiiraati. Guyyoota takbiiraa, guyyaata tahliilaataati. Kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Shahaadaan akka waan as keessatti argame lammaffaan soomni ji'a kana keessa soomota gaggeeffaman keessaa tokko Sawmu yawmi Arafah, sooma guyyaa Arafaati. Inni biraa qalmi kan warra Makka jiruullee ka warra bakka biraa jiruullee addunyaa keessa faca'ellee udhiyyaa ka jedhamu guyyoota kurnan kana keessa. Fasalli lirabbika wanhar. Ibaadaawwan gurguddaa guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa jiran keessaa inni biraa ammas Al-Dhikr, Dhikriin gosa isaa guutuun as keessatti argama. Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam hadiisa sahiiha keessatti dhaaman, Guyyoota kana keessa wani isin jabeessitan fa'akthiruu fiihinna mina at-tahliili wat-tahmiidi wat-takbiir. Guyyoota kana keessa laa ilaaha illallaah. Allahu akbar walhamdulillaahi baay'isaa jedhan Nabi Muhammad. وقد قال البخاري رحمة الله عليه في صحيحه أن أبا هريرة وعمر وعبد الله بن عمر، أبي هريرة في عبد الله بن عمر، guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana gaafuma inni jalqaba seenirraa waan biraatiif miti, daldalaaf illee osoo hin taane, takbiirama kana nama jechisiisuuf magaalaa keessa deemanii Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallah, Allahu akbar walillaahi alhamd magaalaa keessa deemanii nama jechisiisan jedhan guyyoota kana. وقد فصل العلماء، علماء الإسلام takbiiraawwan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa godhaman bakka lamatti qoodan. الذكر المطلق والذكر المقيد. Dhikrii mutlaqa, gadi dhiifamaa, kan yeroodhaan, salaataan, guyyaaf halkaniin hin daangeffamne, yeroo kamuu iddoo kamittuu jettu, bakka dhikrii itti jedhuun haraama ta'u qofa. Waan akka mana fincaanii fi wantoota isa fakkaatan. Sani achitti guyyoota kurnan Dhulhijjaa الذكر المطلق, dhikriin waliigalatti hayyamamu guyyoota kurnan kana haga guyyoota 13ffaa, 4ffaa deemutti jechuudha. Kuni salaataa waliin qabatu, guyyaaf halkanii waliin qabatu. Manatti, alatti, masjidatti, karaa gubbatti, social media gubbatti, televizyiina gubbatti, mass media kallattii kamiinuu guyyoota kurnan kana keessa baay'isuun ajrii gurguddaa akka qabu Rasuula Rabbiitu hime صلى الله عليه وسلم. والذكر المطلق, takbiirtaan yookiin dhikriiwwan daangeffamaa kan jedhaman immoo sun من بداية فجر يوم عرفة, jalqaba biiftuun guyyaa Arafaa yookiin guyyaa sagalaffaa guyyoota kana keessa, guyyaa subxii isaa irraa jalqabee haga أيام التشريق, erga ciida boodaallee guyyaa haga 13ffaatitti kan jedhamudha. Kun immoo salaata duubarra jedhama. Ulamaan Islaamaa takbiiraa kana wayita jedhan garuu kan namni tokko jedhee masjidni guutuun dhageeffatee yookiin namni tokko ummata fuuldura bahee jedhee kun jalaa jedhu sun jalaa qabu sun dogongora jedhan. Kuni ما ثبت sahaabarraallee salafa duraan dabranirraallee kitaaba tokko keessatti kan galmaa'e hin jiru. Kanaaf ulamaa'ni gariin wanti akkanaa kun bid'aa